Simo. يا توينين Twini qaba halal jedhee deeme يا bu'aa jira. Twiniif halaalii anaaf haram jedhee jira ijoollee kitaaba يا jedhee كفر akkas jedhee أنا من دوسيت أنا مو دقيري أنا مو دقي أنا كذا سنجتشو يشرورو يشرورو هاتي تي سديمتي بيشارو ديمتي نامين إيجام سيدي دي كابا دي بيلجي وأنا كيس نجرو كان سيدون تيتا سيدو باو تمو تنيو تيس كاسي بيه تشو هارتا كذا سكال ترو تنامي تيش سيقلامي ولي قال ol kenna ol kaata gattaa nan gatte taas zore nan zorta hin ta'u ani raamiksi fidi. ramisi wayya okay bira dhaqiitii tiriit godhiini yoo inni hin barbaadu sin jee natti ergin dhufaan Hin barbaadu siyyuu sin barbaadu anaan keessa yoo adda baastee jirta halkan kan. deem bira dhaqiitii mucaa si dura mucaan si jecha aariidha saahiba si galami bira dhaqi mucaa hedduu si jaalata dura carraa wayii kenniifan mallee deem bakka an as jedhanii wayis booda immoo galaa jira waan ta'eef nageen dhiggana nyaallen chawa ishii Baik bakka na yaadin ishii rakkinnan qabu ani rakkina fayyan inda waliin dammoo keessan Odeessiteera. goo mucaa bira deemi Odeessiteera ta'uu. bakka si uleewa Raamiksi nama of biraa qabu. Maaluma boossan qo'eessin. Hin jiru raamiksi. Ani jira. Simitti ergadhame. Narraan fudhatu ta'a baqa. Baqa. Didee? Masih kira kita kan Si kenka Remix. ko Ramix. oh iya macam kau jadi sila lere Booniyee baga nagaan dhufte. Baga nagaan nuyi maami habiibti. Nagaa keetii ka. Raamiksi. oh iya Nagaa kodhaa qo'ima mucaa kana dubbisu. Ifama? Shabiibti. mamal balas Maaliif baate raamiksi? tae sokol fedas saja Indee yoon hin kolfi ani akka kofaltee gammadduun barbaada bara. Malee akka gaddiitu hin barbaadu. sina gammachiisu bakka dalai tere waan na gammachiisu fures yeroo si fakkaatu Maaliin dalage ani waan hin dalage osoo hin argin ati akka namatti miira keessa seenta. silaalaa ture bara asin silaalaa jiraatu jala ture Ishi wanni godhe jira. namni tokko inni kophaa si wajjin haasa'uu edaa sin jedhe yeroo san akkamitti ati kophaa si wajjin haasa'uu barbaadu ol kaatee naasee laallachuu si laaluu barbaadaa namni sin jedhu tokko inde asirratti yeroo inni si laaladhe sin jedhu andasna jedhee si jala taa'ee si wajjin nama isa wajjin si laala'an wanni kun akkasii miidhama ta'e osoo beeku Ati booniyyeen naaf Deemtee ammoo yeroo dhiirri biraa booniyyee akkana sii ta'e akkamii ol kaa'adhu eebade lubbuu akka warruu hin keessaa baartu kanatti eebade lubbuu akkana ta'ime eebade lubbuu garana zoori meeroon isin jedhu guutuu asiin taa'aa ture. Yoomin ol ka'e ishi bilbila biraatti na laaluu jirtan oliin ka'eera yoomin ol ka'e. Yaa ndee duubatti achi sii ta'e guutuu anuu ageessi argeen beeku malee takka maal jecha Dubbata ani bakka kana iyyuu hin kaane. akkana jira kaameraan kee yeroo san wallaahi akkanatti hin jiru. Wallahi akkanuma jira kun akkanumatti hin jiraan yeroo sana. Ati kun yeroo san akkanatti taa'aa jirtaa? Ani akkanumatti hin taa'u. Dammoo namni tokko osoo waan ati irra jirtu kana si gammadee si wajjin taa'ee jedhee waan si jaalladhu si fakkaata keessa keessattuu namni si jaalatu tokko nama jaalatu tokko yeroo dhiirri biraan laaladhaa mucaa kanaa si ilaalaa hin jilaalladhaa minaaf hin jedhu dassi jira si mataa keessatti.
ማለት ያን tokko sin jedhu qaralleen beekta badii xiyyaara dhiifama si gaafadhe ture walallee waan takka kan balleessin ta'umas jaalladhu jecha naarra ati deebitee yeroo waan hagana ga'u kana hojjette kan dammoo soo siif duuba takkii waa wayii waan ati balleessisu irratti illee ima yaadu yeroo kaan illee ima yaadu. Conggarraanu nyaata na dadhabee jira conggarraanu nyaata na dadhabee raamma yoo aanan bichaa dhuge malee dhugaa sitti hima sababa keetiif dhumadhee jira ta'e. Noo hin jenne kun kijiba namni hundinuu achi jira beekanichi malee waan takka hin jenne. Hin jirtu matatti si duuba waachi ture. No viidiyoo si bira gaa rakkoon qabu waan akkasii jedhe waan akkasii hin jenne garuu dhugaa sitti hima garuu ani fuultake kana conggarraa na gubachuu irra guddatee jiguma tokko miidiyaa kanarraa baddaan sillee dhabee dhugaa sitti hima. Inni isaallee miidiyaa makan kun guyyaa irraa kanarraa kaasee jira. Amma kasirraa gabboo jirti. Innaa rakkoon wayii yoo qaxaallee si godhu taate yeroo malaasaa si godhu fataa jettee akkasitti dhiiraa wajjin kolfitee taphachuu barbaaddellee yookaan si qabaaru taate normaal miidiyaa kana dhiisee deema rakkoon qaba. Warri komantii barreessan Wayya. Sagaleen kee madduu eekoo baay'ee na dhagahamaa jiru. Si dhagahamaara. Yaa natti nagama. Garuu yaas conggarraatti yaaddaa duubaaf mootii dhaloote. Jirsaa Hussein. Qorata. Abeet abeet. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu nagaa keessanii Jirra alhamdulillah kan jirtaa baraka. baga jiraatta. Amiin amiin. Ay, amma nu hundi keenya wal fakkaan areeda hin qabnu. Ani shamarran fakkaata. Inni shamara fakkaata. Isaan kun shamara. Ni akka uummataana. Conggarraan dhumate kanaaf akka nu kolfisiise qorata. Amma jarumaa jennee wiigii wayi godhan namoo akkamime? Dhugaa dubbachuuf akka adda nu baafatanuuf. Namni kanaan nu tuffatee kunoo kanaan nu tuffattee gariin beeyta amma dhiira biraan irra janajjanuu dammarte. Sun biraa sun asirratti nu bira teessee beeyta. Ana kunoo bara areeda dhabee naan intala narraa fudhatanii bara kaleessa. Maa anallee irraa fudhatanii kunoo booniyyaa kunoo deeqa ammaa kanarraa fudhatanii dhufan jiru. Bakka ollaa isaaniitti gallee teenya ergaa nu haa ergatanii. Yoo carraa arganne hannaan. Santu caala malee garuu nama nu gatee deemtee nama sanii fachaan akka sidaa ture baay'ee aarsaa kafaluun hin barbaachisu yaada garuu akka mataa kee nama si gatee. Kana garuu amma namni akka kootikkee kuni yoo karaa deemaa lafti itti dhiyee wayii yoo nu bulchaa jedhe ol galchamne bulchamna sii galee nama namna abbaa fedhe jala seenne buluu dandeenya. Nama namna garuu dhaabbatamne tuffatamne malee ani badaam innan dhaga'ame beekaa keessa kiyyatti. Amma booniyyee fayyeenyemmee rabbii fedhii heeruma geessee taati booniyye akkamitti namni areeda qabu si fudhachuu danda'eerra wajjin guddadhaa malee. Ganaadha. Dhugaa dubbachuuf isa ofiin areeda ilaal. Dhiirri ofiin areedan baasu abadan namatu qaqqabeetti baasa. Warra areeda baase sanatti shamarrantu qaqqabaniitti baase waan ta'eef. Nama shamarree areeda qaqqabdee areedatti baafatte akkamitti jaallattu si. Shoshooddee akkanaa qaqqabaati. Areedatti baafadhaa atteeruma anati isiniin jedhe. Dhugaa kee caaltuun tanuma beektaa. Garuu namni har'a areeda kanaa jecha nama areeda qabu laalee si biratti bara qorataati uummata kan taane sisirratti bara osooti ijji keessa ilaaltu ana bara abboo biraan nu bahime simaa waatiif naaminaa minnan jedhanii an biraa bee osoo ana si ilaalu
waa meeqa argaa ture coggaarraan na dhumateera sababa eega jaalawaa jaalalaa minaamini kana booniyye wajjin jalqabe coggaarraan na dhumatee ammayyoo aanan taate malee nyaata ganyaatti hin danda'u saayiboo. Maal jettati booniyye akkamii Ani kanaaf mucaa jechuun yaa ilmoo mucaa kanarraa dhalatu booniyye ilmoo addunyaa hoogganutu irraa dhalata. Cimsii qabadhu wayifan siin jedhe. Dhugaa dubbachuuf. Cimsii qabadhu. inni naara inni dafeetu haaraa dafeetu waa murteessaa ani akkanatti immoo waliin adeemuu dandeenya. Jechuun hojii namaatiin deemaa namni anaaf isa adda baasuudhaaf waan hedduu godhu inni immoo haasaa namaatiin deema waan ta'eef wanni Haaya haasaa namaa kana. Mar'imaan tuna guggubata yeroo waa'ee haasaa namaa dhaga'an ayyuu haasaa namaa taddanu baase. Walumaa galaatii obboleessa koo haasaa namaan dhaga'ee wayifan siin jedhe waan ijaan argite malee. Qorata. Wayye. Ani booniyyee irratti wanni namni naan jedhu haasawa namaatti yoo itti jabaadde malee jaalala kiyyan qannasu. Duraan illee ittiin jedhu haasawa namaa kan taane waan ija kiyyaan argaa jiru malee. Eessaan na dubbisi ati nama isiidhaan naqee haa'e jedhe achumaan akka arrabni isaa qabamu nama ija lamaan ija jaalalaatiin isii ilaale akka ijji isaa irratti jaamu nama isii bira ga'ee isii fuuchuu barbaadu guyyuma sargii sana si malee akka inni du'u itti goona natti ati keessaan haa'e naan jedhe na bira yoo nama waa godhu laa nama akkasii ati yoo sirriitti jaallatta taate maali beektaa? Osoo gara isiitiin ta'uu baatee rakkoon qabu beektaa namallee fedhan dhugaan sababa isii xilaan xiqitoon guutuun xilaa takka keessa booniyyeeti. Amma tokko dhufee osoo maan akkas taa'u kana itti ergadhe booniyyee argannaatti yeroo itti ergadhu booniyyee lubbuu ol ka'i minaamin jedhaan. Saayee bookii jaabarna wasa tokko dhufee waliin taphannu. Ooyi kan saayee bakka meeqana jettaa dhagaye taa'u saayee bakka meeqana jettaa jedheen hinde mee waa sawwan akka anuma qayyadamee waa sawwan adeemnaan jedhe. Waa sawwaddani booniyyee booni shaamol kataaree nurraa adeemuu nannaan isuma gaafadhu ittee nurraa adeemuu nannaan. Si jammar jaalala sonaa qabaatte akkanarraa hin deemne itti malee isa gaafadhu akkam gitta haa akkanaaf kalaas bakka eega fedhii siilaa isin taphattee biraa yoo an biraa bahu booniyyee mee achi duuba siqi mee garana duuba siqi nama jaalala tokko saayiboo keessi kan kee namni martuu miira qaba miira nadhagama nama jaalala tokko. Noo asiin isin ilaalaa jira waan jiru mara jiru. Viidiyoo kun dubartii waraabeera faamilii kee guutuu waraabne jira naan jedhaara faamilii kee guutuu. Isiin sadanuu fooloo naa deddeebisaa. Amma wallaas tolchee jira fooloo. Amma kan babbareedu dhugaa dubbachuuf wal biraayyuu aboo rabbisi wal isin hafuusisu. Wal biraa babbareedu bara. Bareenni budaan dhabootteera Oromoon bareenni budaan dhabu walirraallee bareennu beektaa amma waan biraatti jidduu jira. Jecha namaa san dhagahaallee hin jiru garuu waan xixiqqoo akkamitti namni gara saayibni badaadha beektaa keessattuu saayibni sikkalaa yennaa yoo dhufaata. Naa bakka waan bu'uma dubbadhu takka dhabe ani saa sanitti maas hin jedha. Booniyyee. Amma shaadaa qabsiifnee gadi bu'uun akkati lamoo isa malee nama biraan laalletti dhugaa dubbachuuf. Eegaa. Mee mucaa kana mucaa tobbee kana amma warri gurguddaan irraa booniyyee dhaggeeffadhu. Namni gurguddaan keessumaa warri areeda qabanu. Anatti siin jedhedhaa waan baay'een arge dhiiramti. Areedan dhabe malee umuriin koo waggaa 40 jala ga'eera sii galee waan baay'ee argeera itti barbaadeeti. Warra areeda qabanu miidiyaa kanarratti takkaa shamara biraan geenye takkaa shamara argine haadha manaan qabu singiliidhaa minaaminteeshiniidha jedhu sobanii ilaalsii galee. Garuu ilma sadii wayii manaa qabu biyyatti fuudhanii bakka jiranutti fuudhanii qaqqabu. Amma isiin akka keetii kuni nama fuudhee haadha manaa of jalaa qabuttee hirmuuni dhugaa dubbachuufi. Utuu badiin balleessiniidhaa qilintoo seenuudhaan tokko. Siigalee kanaafi shooddii akka karaa kana gaafa carraan fidee harka keessan kaa'e ilaal. Gixxin goraa qabadhaa. Areeda dhabeettanii hin taate haayinaa. Qaqqabaa akkasitti itti baafattuu fi irra ciiftanii abbaa manaa keessan miti wajjin zanaafataa jettanii fuula isaa qaqqabdanii areedatti baafattu. Siigalee kanaaf dhugaa dubbachuu fi rabbi tokko sinaa godhu. Wal jaalladhaa. Jaarsa ergeetii dadda fi jaarsa ergee ofirra hin taa'in wayifan siin jedhe. Noo rakkoon qabu ofirra hin taa'u wanni marti nu beektaa dura niyyaan isiin bira jiraachuu laaluudha. Jamman namni nama tilmaameeyyuu nama laala. Intala badhee akkanatti ijoollee ofirraa dadhabe ijoollee naannoo kee jirtu. Ijoollee naannoo kee jirtu
Badheeyyuu akka itti roorri tattana gaafa nuuf biraan ga'e giddiidhaanuu anayyuu rooyitti yaa osoo tasaa ramaan boonii jedha. Dhugaan sitti maal baay'ee eenyuun nama qaamaan bira dhaqee jira booteen ni qalban. Booniyyee bira Ibsa abbaa jaalalaa no ibsa abbaa jaalalaa wanni takka waliin jirra. Katamaa inni galu isaan dhaqee abboo ani hin qallatan an jedhin dhugumaan qalbitti jira taa inni lakkaa. An dhugumatti jaalala waan ta'eef nama isin qallatullee dhugama na fakkaate kazaan abboo ani hin qallataa minaa minaan jedhu biyya keessa. Asiin tokko illee jira namichaan tokko Jarmanii kana jira. Sa'um isii irra baay'ee wallollee ture. As deeme. Amma asii ooftee kun ijoollee UK bira na fiddee jirti. Har'a galgala kana. Innaa isiin beektaa rakkoon isii waan biraa osoo hin taane tana malee gara kiyyaa rakkoon takka hin jiru boonii jedhaaf qarallee waa baay'ee ta'ee jira. Nama baay'ee illee irra wallollee jira. Booniyyee. Amma mucaan kun akkamii jechuun jaalala akkamii qabdaaf mee akkam gara fuula duraatti ta'u yaadni kee akkami? Istii qabbaneessi onnee isaa jechoota kee babbareedaa sanaan urgoo baasisti onnee isaa dheeboteera waan ta'eef dubbii jaalala babbareedaa kanaan. Ani jechuun baramma wal jaalanna yoo jenne isa amanuun hedduutu kana ulfaata. Inni amma yoo dhiira tokko na biratti arge inaaraa waan biraan murteeffataa amma duratti maal jedhee? Jaalala bara. Anaa kee biroo. Wallaahi jaalala. Inaaffaa wayii qaba miti yeroo dhiira si biratti arge ni naafa miti. Yeruma akkanumatti dhufaniituma ijoolleen geessi jira ta'uu waliin naasuuf yoo dhufe oololuun malee hin ba'u dubbiidhuma godhee taatu. Mee qorataa wayii sitti himaa. Kuni maruma bira ta'e nam ati jaalatu akka atillee nama jaalala keessa jiru si beeka si hordofaa nam ati jaalatu tokko dhiirri bira yoo ati bira ceete mee irraa naa bahi waliin haasa'uu badaasii kan hoos jedhu nama jaalala qabduu tokko irraa baatee si miira kamiin teette irraa baatee gammaddee teetta asii ilaalee sanuu si jammana osoo waa wayii qabaachuu fi baadhee akkaawuntii biraatiin jaalala dhaqee ilaalu ture. Sana qabate si qabate biroo ilaa anis amma akka kee kana miidhamaa wayii beektaa dhugaa dubbachuuf gubaa keessa keetiin nan hubadhaa. Boonii atis dhugaa dubbachuufi atis nama ammallee xiqqoo dhalleetii isin lamaan gidduu akka nama dubbattuutti hin dubbataa jira jechuun qulqullaa'ee jechuun isa gidduus akka nama jaalalaan miidhamee jiru tokkotti isuma ammaa miidhamee jira onneen koo bakka 74 hidhamee jira. Atis bareedduu akka isaa innis bareedduu akka keetii isin lamaanuu wal fakkaattu walirraa illee deemtu. Namni uffata yeroo dhaqee bitatu waan isarraa deemu likkii isaa barbaaddata bara amma inni atiif inni dhugaa dubbachuu wajjin deemtu jechuudha. Fuulli keessan huqqatee funyaan sadii hin baafne amma innis ijoollee atis ijoollee jechuun xoxobbeedha jechuun ammallee. Nama guddaa bira yoo deemte kaantaanaamoo si galcha umurii kee malee anas siin jedha bara walla kaantaanaamoo si galcha. Yoo immoo xiqqaa kana bira deematte umurii dheeraa wajjin jiraatta si biraan dulloomuu booddee utuu ati ijoollummaadhaan jirtu si biraa dulloomee shabaabummaatti si hambisee hin deemu si wajjin guddatee si wajjin